Abshir shaqaaloochee. Maqaa kee bareedaa san jijjiirattee ati kaayyoof jecha shaqaalaa jedhamtee ati qulqulluudha haqa namaa yoom nyaatte. Wanni hin dabarre hin jiru hunduu numa dabraa hagam si miitullee roorroon biyya ambaa hamileen sin cabin gaaf tokko ni darbaa. Kan uffata kee uffatuun hawwii sitti taatee kan minfoormii ambaa waahila siin taate gaaf tokko ni darbaa yoo rabbirraa taate. Jinfuu gad jedhanii jala dabarfatanii jiruu biyya ormaas obsuun dabarsanii siifis guyyaan dhufa abshir hin yaadinii. Waan taazzabe keessaa wanni ana aarsee kan si geenne mara maqaa sii moggaasee si tuffatuu fedha hamilee si cabsee. Ebaluun mallaqa hin kennu mallaqa jabeessaa akkana jedhee waan kee odeessaa ofiin dalagatu mana jaazaa ciisaa. Yeroo miidiyaa irratti bayu qabaataa fakkaataa seenaa isaa yoo qorattu shaqaalaa kadhataa shaamiziif surreeyyuu kadhaan jijjiirata. Hanga ciiftee qabeenya namaa lakkooftuu atuu fayyaa qabdaa gabbaateen dalagattu. Ajab! Maallaqa as kenni jedhee si gaafataa si kennee laata maaliif si gaafataa ati hin qabu jennaan si balaaleffata. Dubbii dhugaati ammaran dubbadhu amma nagayatti.